Isa kiyya waami silaa isa malee nama biraa qabu nama waliin dalagullee hin qabu. Mee isuma kana na aareyyuu mee amma maal go'a isin fakkaata. Mee waa aqaraarbe har'a bunallee ta'u danfisee fitanii mee itti haasayaa garuu natti aaree jira mee ala kulli haal. Inni jarjartichi ammaa ofaamee meeshaa aqaraarrabaa itti bilbilaamee qoyaa. Hin jarjarama. Eshi eenyuti? Seen. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaallee naan jettu ree? Akkam jirtu? Akkam? Qaami? Fayyaa Qaamaati. Nagaa fayyaa. Alhamdulillah. Maal taate? Waan taane nama tokko xiqqoosi. Maa akkam jiru? Hojii dhiisee dhufee Maa? kan waan xiqqoo waan jiru. Isa nyaanni? Isa goo? Haromaa nyaachuun barbaadu. Poolisii danfisuu ree? Takka illee hin fedhu nama Maal taate ree? Inni ariifadhaa iyyuu galuuf. Fuulli keetu sirrii miti. Ariifadha. Maa? Jechuun waa sitti hima jedhee as godhe beekta. Maal himu? Wanni sitti himuu barbaadu Ishee. ijoollee tiyya amaanaa sirra kaa'uu barbaade jedhe. Maaliif? Bannaati. An amaanaa hin danda'u. An ijoollee hin danda'u. Ijoolleen tee lukku. Akkaawuntii kanarrallee waan jira fuudhiitii akka Maal taate ati? waan asirra jirtu baaftee ijoollee tiyyaan naa gargaartu. Maal kana si malee ani baasuu hin danda'u takka jedhe. Dammoo wanna kee akkamitti baawwa ana waliin sajjamte? An amma No. Maal taate mee kana dura booda rakkini kee? jiraachuun Laa barbaadu auzubillahi beekta. min Jireenyuma shaytaani jireenyuma rajiim. kanaa cirraashumaa jireenyuma lafa kanarraa. Maal inni kana uffataan miidhu fidde? Garamiin deemta? Auzubillahi min shaytaani rajiim. Auzubillahi. Kiyya maal taate qoyi dura mee waan taate natti himi. Maal taate? Kanas kiisii deeffadhu abbaa kiyya. Kana qabi nama beekta kana barakiinaa kana dhugeetiin addunyaa kanarraa iyyuu kalaas galagaluu barbaadeessu. Maal si goe maa ani maal si goe wanni ani si goe maaltu jira maali sila ani hiriyyaan qabu nama tokko hin beeku tanas tama si waliin haafa'u tanatu si aarsa moo ani maal si goe ree ani ta'e ani maal si goe anatti maal goota aarta shaata maal Atama maal na goote siin jedha nama bar jireenya. Taadaa maal inni ree kan kan dirasii kilooromsi dirasii kasi bichisiisee jemee qoy anuma qabeetiin hin jaamee natti haasa'e. Jaartii yoo gad xiqqaate haadha ilmaanii mana keessaa nu qabnu yoo ka biraa harkarra kaatee shaaraan olii gadi hin deemu jireenyummaan kana oli maaltu jira uumeen ani isa kenna as kenna Uff jireenyuma jireenyuma an eessa dhaqeetiin an an dubbadhu amma kana wanni ana haasa'u hin jiru dhiisme mataa kana mataan kun milikiin hin dalagu namni jechuun kana arguu irra Galaa jiru walumaa ati. kana arguu irra Far harka irra kaatee deemaani far harka irra kaatee akka waan anuu guyyaa takka akkasii harka irra kaadhee deemee hin beeku jaartii tiyya harka kaatee bara. Qoyaan kan jiru jaartiin ta'e ilmaanitti miti akkamitti dhiirri biraa harka irra kaate takka Isiin immoo amala akka kanaa hin qabdu. Ani ani wonna gaariillee haasa'ee fitni hin jee wonna gaarii na haasofti isiin hin jettu. Ani immoo garuu tama rabbii san haasa'a. Inna nama akkanaati miti an haga ani beekutti jechuudha. Inna akkamitti haati ijoollee nama biraatirra harka kaatteetiin hin deemtu. Ati hoo yaaddu akkanumatti hoo yaaddu. Moo hama ageette malee kun immaa isii ati daareetti ijaan hin agarre. Hama ageette hin taxaxaree. Telefoona illee Aarooniin achi gatee dhufe bakka dalagaatiif dhiisee dhufe malee silaa baaseetiin si garsiisaa miti. Namumatu akkana godhe nama addaan isin baasuuf namni yookiin bariila namummaan akkana godhu kun yookiin hiraasu yooni siistamaan jiru. Why because isii tanaa barbaadeetiniin akka ati jibbiteetiniin isii fudhatuufuu ta'uu danda'a. Ati qoy akkama lafuma ol kaatee odoo Ijji kafinjii ati akkanatti hin qabin araba naatin imaana imaana hin qabnu Ijji ka imaana namni ijji kafinjii kamaa yoo gatti kaatee isa harkarra kaatee deemu ni jiru. Nama sitti Telefoona waraabanii naa fidanii an kana ol onnummaan ijji kafinjii barbaadu. Ija waa tokko Anatu kana bichaa anatu sila jaartii kana tiyyan biraa beeku moo akkas. Tana bichaa narraa caqasi waa tokko beekan jechuun beekan siif isii addaan baasufi dhiirtillee haa taatu dubartillee yookiin dubartiin si barbaaddu yookiin dhiirri isii barbaadu addaan baasuuf wanna dalagame malee ani jaartiin tee kana hin dalaydu wanna anumaaf isitu wal hin taane waan akkana kanarratti isiin beeku. Anumaaf isin waliin jaalanne. Ati amma qooyi sila isiif jaarsummaa dubbachuu jirtu. No, no, no. Maali? Wanna namni hin qabne, aybii namni hin qabne namarra kaa'uun waan hin taane. Amma kana namuma namni kun obboleessi isii yoo ta'u beekta. Sirriitti Ani hin beeku beekta. obboleeyyan isii. Obboleeyyan isii Fira beekta. isiitiif Namni obboleeyyan biraan beeku hoo. Obboleeyyan isiitiif fira isii takka takkaan beeka. Guutuu isaaniitu namni awwalaalee hin jiru. Ishee. Kuni kama yoo gad xiqqaate duraan amma isiin samoonii kana yaadallee jijjiirattee ka duraan yoo hangallee yeroodhaan kaatee raftu ofii saaloonii teetteetuma akkuma namni telefoona laalu an hojiirra oolee dadhabee ni rafaa bilbiluma haasofti maalitti Guyyaa sammaa duukan bu'in. Guyyaa isiin jala hojii jirtu qaba sammaa ana duukan ani bu'in. dalagaa namaa ijoollee guddisuuf walii gaffiigamoo isii eegamee ana akkam akkam jiraadha abboo jireenyuma kanarraa yoo galagalchu Abbota qoy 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 sii Asnaa- kenna qoy sii kenna sii kennuun yoo barbaachisaa ta'e sii kenna. As naa fide kunooti ilaali waan asirra jiraatiin ijoollee tiyya naa guddisa. Kana booda ani jireenya lafa kanarraa hin barbaadu. Bara ammaa nan dalaguu qinee as ka'e. A'uuzu billaahi min shaytaan. Maal nama odoo jirru bar odoo an jiru odoo ani isii guddisuuf halkanii guyyaa ijoollee waliin olii gad deemu isiin kabiran. Qoy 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 qoy. An namatu sitti fide. Kana ila dhugaa rabbi ani waa beekelleetii miti ka sitti himuu barbaadu. Dhugaa ani wonnuma sheekota irraa agayee sitti himuu barbaada. Wonna tokko jedhan haga harka inti. Ani ani bar dhaggeetta dhaggeetta inni maal gootaa dubbii baay'iftaa miti Allahumma salli salli maal gootaa dubbii baay'iftaa miti wanni ati gammaa haasa'u jirtu kun wali asoofu jirtu kun waan takka keessa wanni an fudhadhe wanni agala hin jiru. Ani amma karaan kiyya kan murteeffadhe waan kana dhugeetiin yeroo takkatti addunyaa kanarra of geggeessu. Kalas hin jiru ammaaraa cimbira. Kun nama ajjeesuuf uumame moo horii ajjeesuuf uumame? Kun nama horiillee bakkuma tokko geggeessa rakkoo hin qabu. Akka biyya Arabaa sanoo ta'e garuu nama ajjeesa an kana amala isaan beeku. Kana waan ta'eef ani Ani kaa Ijoollee maatitti tiyyallee- hima dura dura maatitti hima Dhage dhage. maatiin dhaga'ee Ijoollee wanti tiyyallee ajjeesu tokko hin jiru. waan akkaawuntii kanarra jiru ijoollee tiyya akka jiraattu naa godhe kana booda isii qe'ee sanitti hin dhiisina ari'aa qe'ee sani ijoollee qofa naa guddisaa. Ani jechuun baay'ina maal si fakkaate? Ani jiruu mataa kiyyaa qabatuuf deema. Kiyyaa tiyyaan danda'u akkamitti kee qaba? Amma kana irra hin beekte barumsa irra jira. Ani busy. Wanni natti tole tokko hin jiru. Ani atu atummaan jiraa ijoollee teetiif kalaas. Isillee haa jiraatu. Yoo hin ta'in ila ala guute guute siin jedha biyya keessas biyya alallee guutee jira. Kalaas isaan sanyiin sanyiin keessan tokko moo jette isu of course ይቀበልሃለሁ otherwise jechuun ani amma ati takka dogongora guddaa qabda waree namaatiin deemaa jirta lammaffaa immoo oluma kaatee Wareen namaa amma kana maatiitti odoo hime ija keessaniin argitanii naan jedhan. Yeroo teeknooloojiin tole kanatti kan telefoonaan fuudhaa isaan Maatu bakka qabdaa? Imoo fi jinnii fi maal inni irra ergame. Kuni ani ani kanarra gurma gurra kana na cite laala nama kana jiraachumayyuu hin barbaadu jiraachumayyuu qaba. Yaa Rabbi ati jiruu bar guyyaa kee malee kanallee hoo ideetu hin jette bar iyyineetiniin ammuma garaan si qaba waayyuu yoo guyyaa kee ta'e yoo guyyaa kee ta'e bar ትንተሌ ሲጂሳ ኖ እንደዛ አይደለም መሆን የለበትም። ኪያ መሆን ያለበትና ከአት yaadu qabdu maaliin ija teetiin amma iddoo ittuun dubbatin fuuluma gaarii itti tole guyyaa kanarraa isii baqa ateendii godhi baqa isii duuba bu'itiniin baqa akkasitti irra gahuu dandeetta. Amma kanaafuu wanni godhullee. Control kee hin guddistaa akkasitti malee amma akka ati jettu kun dhugaa rabbii kana uydee dhuguu baattee ani kan maatitti hin himaa garuu aybii kana silaa odoo aybii kana himuu baatanii hin jedhanii baay'ee gaariidha. Maaliif haa ijoolleeti takka odoo ta'eeyyuu irra taruufii qabda. Lammaffaa immoo ijoolleen maantu haa gurguddattu irra taruufii qabda. Lammaffaa immoo namnummaan sunu yookiin yookiin siif Sifati bati otu otu anjiru bar otu otu. Siif yaade Odoo anjiru harka harka irra kaayatu harka irra kaayatu.